misoomni koriidaraa fi piroojektoonni gurguddoon magaalaa Finfinnee keessatti hojjetaman miidhaginaa fi guddina magaalattii dabaluu bira darbee lammiileef bakka aara galfii fi bashannanaa ta'anii tajaajilaa jiru. Iddoowwan bashannanaa misooma koriidaraa fi piroojektoota gurguddoo wal qabatanii hojjetaman bakkiiwwan bashannanaa dabalataan argachuun cinattis baasiin mallirraa kan isaan baraaraa jiru ta'uu namoonni AMN'iif yaada isaanii kennan kan isaan himani. Namoonni kunneen akka jiranitti kanaan dura bakka tokkotti suuraa ka'uufis ta'e bashannanuuf kaffaltiin kan tajaajilamaa turan ta'uu kaasanii iddoowwan magariisaa misooma koriidaraan hojjetaman yeroo ammaa kana rakkoo isaanii kan fureef ta'uu himaniiru. Paarkii tokko deemuuf yoo xiqqaate birikuma tokko gadi hin baastu magbiyaa paarkiitiif illee birrii bashannan kanatti gaafatu amma garuu lafa barbaade deemte tasnaanna'uu ni dandeessa footoo illee ka'uu ni dandeessa. Namni kun hundillee qarshii tokko osoo hin baasin akkas tasnaanna'aa jira. Waan baay'ee namatti tola. Guyyaa har'aa kana iddoo kana kanan dhufeef suuraa ka'uuf fanaani guyyaa eebba koodha. Iddoon kun baay'ee namatti tola. Sababiin isaas koliidarii maatiin kan jalqabame bara kana keessa iddoo baay'een misoomaniiru iddoo baay'een hojjetamaniiru. Kana dura kan ture iddoo kaffaltiidhaan suuraa kan kaanu paarkiiwwan adda addaa deemne iddoon bashannanaa kaffaltii qabu garuu kun bilisaan namni hundinuu walqixxummaadhaan yeroo itti suuraa ka'u argineerra nus itti fayyadamne baay'ee bashannanaa jirra. Fakkeenyaaf iddoowwan dhuunfaa deemnee kan bashannanuu dandeenyu amma garuu misoomni koriidaraa kun erga jalqabame iddoowwan garaa garaa iddoo bashannanaa hedduutu jira. Iddoo garaa garaa deemuudhaan footoo ka'uu dandeenya bashannanuu dandeenya toluma itti bashannanee itti fayyadamuu dandeenya. Har'a asii iddoo kana nama sadi taanee dhufne. Tolumaan itti fayyadamaa jirra jechuudha. Iddoo biraa osoo deemne qarshii baay'ee baasuu dandeenya amma garuu iddoo kanatti tolumaan fayyadamaa jirra. Iddoowwan hojjetaman kunneen lammiileen hundi walqixa akka fayyadamaniifis ulaa kan saaqe ta'us dubbataniiru. Maaliif jennaan kun akkuma asistaa agartu ilmaan hiyyeessaa qofa miti kan jiru ilmaan sooressaa ilmaan hiyyeessaa osoo hin jedhin diimaa gurraacha adiituu hin jedhin kun asistaa kana footoo kee inni kaan kaameeraa mataa isaa fidee dhufee footoo kaa inni kaan silkii mataa isaatiin hiyyeessa sooressa hin jedhin akka barbaade bilbila isaatiin. Footoo kaa kun akkuma agartu ijoollee illee dhuftiin tasnaannaati. Kanaan dura ijoollee xiqqaa illee fuutee deemtee lafatti bashannansiistu hin qabdu. Naannoo karaa daarii kanaan dura akkuma beektu wantoota ajaa hedduutu jira karaa daarii illee darbuuf baay'ee nama rakkisa. Amma garuu nusuraa qilleensi giriin dheeraati bootaati ilaalaa deemtu ijji keellee waan gaarii argaa deema. Akka namni hundinuu walqixxummaadhaan itti fayyadama hiyyeessa sooressa jedhee gargar hin qoodu waan ta'eef namni kamuu dhufee fayyadamuu danda'a waan ta'eef kun walqixxummaa irratti gahee guddaa qaba dheena. Hiyyeessa dureessan jedhu. Namni kamiyyuu walqixa iddoo hundatti bayyatoonii itti bashannanee suuraa itti ka'ee galuu danda'a. Kanaaf misoomni koriidaraa nama hundumaafuu walqixa itti akka bashannaniif gargaaraa jecha. Fedhii namoonni waa daawwachuuf qabu akka dabalu taasisuu keessattis hojiileen misooma koriidaraan hojjetaman kunneen gumaacha taasisaa akka jiran namoonni kunneen ragaa bahaniiru.